Kana qabannee dhiyaannee jirra bal'ina oduu keenya istiidiyoo Finfinneetii eegallaa daawwannee walitti deebina. Harka fuunii akka mooltan daawwattoota televezyiinii Oromiyaa ifama daawwattoota OBN istiidiyoo Finfinneerraan oduu isinitti himaa ani Leensaa Baqqalaati. Erga labsii yeroo atattamaati namoonni 1107 komaandi poostiin to'ataman jedha boordiin to'annoo fi hordoffii raawwii labsii yeroo atattamaa. Eenyummaan warra hidhamee wixataa eegalee naannoleef ni ergama jedheera boordichi. Abrahaam Birruu gabaasa dabalataa qaba. Boordiin to'annoo fi hordoffii raawwii labsii yeroo muddamaa namoota labsii yeroo muddamaa keessatti hidhaman ilaalchisee ibsa kennee jira. Walitti qabaan boordii to'annoo fi hordoffii labsii yeroo muddamaa Obbo Taaddasaa Hordofaa erga labsiin yeroo muddamaa labsamee namoonni shakkaman 1107 komaandi poostiin to'atamanii jiru jedhan. Kanneen keessaa 1087 dhiiraa yoo ta'an 20 immoo dubartoota. Warri to'ataman wiirtuuwwan jaarratti kan hidhaman yoo ta'u isaanis Finfinnee fi naannawaa isheetti namoota 450 Baalee Shawaa Bahaa Arsii lamaanirraa kan to'ataman wiirtuu Hawaasaa irratti nama 39 Dirree Dawaa fi Harar irraa kan to'ataman wiirtuu Dirree Dawaa irratti kan hidhaman 178 ta'u. Naannoo Jimmaa fi Naqamteerraa kan to'ataman wiirtuu Naqamteetti namoota 388 Bahar Daaritti namoota 43 Samaraatti namoota 9tu hidhamee jira jedhan Obbo Taaddasan. Namoonni kunneen qaama nageenyaa fi lammiilee nagaa ajjeesuun manneen dhaabbilee mootummaa fi faayinaansii barbadeessuun karaa cufuu fi tajaajila geejjibaa ugguruun adeemsa barnootaa fi daldalaa gufachiisuun meeshaalee waraanaa deddeebisuu fi saboota walitti buusuun shakkamanii jedha boordiin. በጸጥታ ኃይልና በሰላማዊ ዜጋ ላይ የግድያ ወንጀል መፈጸም qaamolee nageenyaa fi lammiilee nagaa irratti ajjechaa raawwachuu qabeenya uummataa fi dhaabbilee mootummaa barbadeessuu tajaajila geejjibaa guruu daldalaa fi adeemsa barnootaa gufachiisuu meeshaalee waraanaa deddeebisuu fi saboota walitti buusuun yakka itti shakkamani. Eenyummaan namoota kanneenii wiixa turfuu kaasee naannoleef ni raabsamaa jedhan. እንግዲህ ዝርዝራቸውን ይፋ የምናደርግበት አቅጣጫ አንዱ bakka itti hidhaman har'a ibsine. Eenyummaan isaanii immoo wiixatarraa eegalee naannoleetti ni ergama. Yeroo labsii muddamaa keessatti sababni hooggantoonni mootummaa olaanoon to'atamaniif maali dhimmi isaanii maalirra jira jedhamanii kan gaafataman Obbo Taaddasan komaandi poostii tumsuu diduudhaan hidhaman jedhan. Dhumaatii lammiilee magaalaa Mooyyaaleetti ta'e ilaalchisee itti gaafatamummaan akka jiraatu dubbatanii jiru Obbo Taaddasan. ስህተት የፈጸሙ ኃይሎች ወዲያውኑ ትጥቅ ፈትተው በቁጥጥር ስር እንዲውሉና namoonni Mooyyaaleetti dogoggora raawwatan battaluma hidhannoo hiikkatanii itti gaafatamummaan seeraa akka mirkanaa'u komaandi poostiin tarkaanfii fudhateera. Boordiin isaanii daawwannaa Mooyyaaleetti gochuuf ture achi dheeressuus dubbatanii jiru. Boordichi akka jedhutti yeroo labsii muddamaa keessatti heerumsi gara boordii dhufe 130 kana keessaa kan boordichi na ilaallata jedhu 83dha. Itoophiyaa keessatti sirni dimookiraasii dhugaan lafa qabatee walqixxummaa fi waljaalala akka dagaaguuf qabsoo keenya itti fufaa carraa seenaa keessatti uummanni Oromoo argate kana itti fufsiifnaa jedhan paartileen morkattoota naannoo Oromiyaa. Darajjee Gadaa gabaasa dabalataa qaba. OBN studio saat durata kongrensii biyyaalessaa Oromoo obbo Tolosaa Tasfaayin adda bilisummaa tokkummaa Oromoo irraa obbo Omar Mohammed adda bilisummaa Oromoo Abboo irraa obbo Amaan Usmaan haala yeroo irratti dubbisee jira. Keessumaayyuu waggoottan arfan darban keessatti warraaqsi dargaggoota Oromoo rogeeyyii miidiyaa hawaasaa fi uummanni Oromoo gama hundaan gochaa ture Oromoon ofirra darbee saboota sablammoota fi uummattoota Itoophiyaaf wabii ta'uu akka danda'u agarsiisaa ture. Caalatti agarsiisuufis amma carraa argateera jedhan paartileen morkattootaa kunniin. Qabsoon diddaa garbummaa guutuu Oromiyaa keessatti finciilee Oromiyaa keessas darbee naannoo Amaaraas naannoo biraas naannoo uummata kibbaas qaqqabee kun sirna mootummaa biyya bulchu kanarratti dhiibbaa guddaa fide. Mootummaan dhaabbatee of laalee akka gaafii uummata Oromootiif gurratti kennu dirqameera jechuudha. Qabsoo uummanni keenya finiinseetiin keessattuu qeerroon alaamanaan wal ta'anii uummataan wal ta'anii finiinsan qabsoon kun akkuma asii jedhametti mootummaa Oromiyaa illee kan haaraa dhufe hooggantoota haaraa illee akka gaafii uummataa caqasan isaan dirqamsiise isaan illee gaafii uummataa caqasuu qofa osoo hin ta'in waan danda'an deebisu waan dadhaban illee uummata sadarkaa qabbaneessuudhaan har'a sadarkaa irra geenne kana geenne. Mirga isaa karaa heeraatiin osoo heera hin cabsin sirna biyyattii sana keessatti lafa kaa'ameen gaafate mootummaa isaa naannoo isaa bulchu fudhata argachiise
waliin dhaabachuu qabsoo karaa sirriiti. Kana malees warraaqsi jijjiirama hooggansa haaraa adda dimokiraataa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa keessatti gaafiin uummataa sirriidhaa deebii argachuu qaba jechuun sochiin cimaan gaggeessaa turan olaanaadha. Itti makamnas dirqamas deebi'uu qaba. Qabsoon uummata Oromoo qabsoo sirrii dhuga qabeessa jedhanii mirkaneessanii qabsoo kanatti makamanii qabsoo uummata Oromoo fuudhanii akka biyya Itoophiyaa marawuu wal geessu taasisan. Uummanni Oromoo gaafiin isaa gaafii mirgaa jechuun gaafii mirgaa ka ofii qofa osoo hin ta'in gaafii uummata biyya kana keessa jiru uummata Itoophiyaa keessa jiru maraa ka mirga isaa eeguu danda'u hubachuudhaan kana uummata Oromoo hubachiisuu qofa osoo hin ta'in uummata Itoophiyaa mara waan hubachiisaniif deeggarsa argatan. Mootummaan Oromiyaa irra jiru achirraa qabee gaafiin kun gadi jedhee wayita laalu gaafiin kun gaafii sirriitii waan danda'e hin deebisaa waan dadhabe immoo yeroo kennaa jedhee wayita ibse dhugatti hin qabbanoofne yaada deeggarsaa kennaa turre. Qabsoon Oromoo sarkaa kana ga'ee Dr. Abiy Ahmed durataa adda dimokiraataa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa ta'e as bahuun gammachuun keenya guddaadha kan jedhan paartileen morkattootaa kunneen mirga uummata Oromoo fi saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa kabajame nutis biyya sirna dimokiraasiin keessatti dagaage fi diinagdeen badhaate ijaaruudhaaf qabsoo keenya karaa nagaaf dimokiraataa ta'een ammas itti fufaa hooggansa kana deeggaruunis seenaa biyya kanaa jijjiiruuf ni tumsina jedhan. Dr. Abiy Fay gara aangootti innaa dhufan uummanni Oromoo kana aadaadhaanis hin qaba sirna gadaatiin wanna keessa tureef Oromoo wajjin jiraachuu Oromoo akka firaa akka ofiitti ilaaluu kan dhabee laachuu unsuusuu daara baasuu ofitti qabuu kennuu guddifachuu aadaa akkasii waan qabuuf kun carraa gaariidha uummanni Itoophiyaa carraa kanatti fayyadamuu qaba. Qabsoo kana fudhachuu jechuun gaafii asiin dur gaafatamaa ture akka nagaan itti fufu godhuudhaaf ummata isaan keessa jiran sabaaf sablammoota Oromoo keessa jiran ka ala jiranillee wal dandeettisan akkuma dur nagaan waa hedduu haasa'uu hin dandeenye nagaan akka waliin jiraatan gaafanna. Uummanni keenya ka duraanii caalaa gaafii isaas karaa nagahan seera abbaa gadaatiin seera ammootu warra amantiitiin seera jiru maraanuyyuu faayidaa isaa faayidaa uummata keenyaa eegee rakkoo tokko malatti gaafii isaa osoo rakkoon uumin wadhagahee akkuma dura wadhagaa ture sanitti akkuma guyyaa tokkoon dhaamsa walii dabarsee wadhaga'u sanitti wadhaga'uu isa barbaachisa. Hooggansi haaraan biyya bulchu aantummaa fi walqixxummaan uummata tajaajiluu qabaa jedhan hayyoonni Oromoo. Hayyoonni kunneen haala yeroo irratti istuudiyoo OBN itti mari'ataniiru. Taaddalaa Addoosaa gabaasa dabalataa qaba. Qabsoo Oromoon dimokiraasii dudhaa gadaa isaa ta'e qabatamaan hojiirra akka ooluuf jaarraa tokko olii fi gochaa ture keessattuu bara 1960 irraa eegalee bifa haaraan finiinuu jalqabe fiixaan baasuuf hanqinaa fi cimina keessa ture irraa eegaluun marii isaanii eegalanii hayyoonni kunneeni. Marii istiidiyoo OBN Finfinneetti qophaa'e irratti hayyoonni qabsoo Oromoon gochaa turee fi fuulduraaf isa eeggatu irratti yaada kennanis dimokiraasiin Oromoon akka jiraatuuf qabsaa'aa ture baroota dheeraaf fiixa ba'uu kan dhabeef aangoo murteessaa dhabuu tokkummaa dhabuu barnoota akka hin baranneef dhiibbaan irra turuu fi aadaan siyaasaa biyyattii keessa ture aangoo nagaan dabarsuutu hin taane dhiigaa fi humnaan ta'uu eerani. Barteen kunis hanga yeroo dhiyootti gangalataa dhufee miilana fooyya'uu eegaluu dubbataniiru. Waggaa lamaan kana garuu seenaa kutaa addaati. Kutaa uf baruuti. Kutaa hirriba keessaa dammaquuti. Kutaa wal baruuti, wal mararsiifatuuti. Uf ta'uu wal ta'uudha. Namni uf hin taane warra kaaniif ta'uu hin danda'u. Gaaffiin uummati kaasu sirriidha jedhee hooggansa fudhatutti promoot godhutti dabalee uummata duukaa dhaabbatee gaaffii hooggansa kaasutu yeroo ammaa kana mul'ate jechaadha. Qabsoon kun walqixxummaan haqaan uummata biyyattii darbees Afrikaatti akka argamuuf bu'uura kaa'uufi jedhan hayyoonni kunneeni. Uummanni Oromoo heera mootummaa kana tiksee heera mootummaa biyya kanaati. Heerri mootummaa kun naaf hin ta'u jedhee gaafatee sin beeku. Uummanni Oromoo heerri mootummaa kun natti toleera, asiin na jalaa cabee, asiin na jalaa dabee, asiin hojiirra ooluu didee jedhee gaafachaa jira. Kanarrattidha kan hooggantoonni Oromummaan cima qabanii fi aantummaa qaban kan isaan dhufan. Hanga ilaalchi addunyaan jijjiiramutti, ilaalchi namoonni jijjiirutti kan uummata Itoophiyaa yookaan immoo mirga uummata Itoophiyaa kan eegsisuu danda'u, kan dandeettii qabu, kan beekumsa qabu, kan ga'iinsa qabu kana jedhee amma addunyaan
ragaa ba'utti kan mul'isame. Hooggansi naannoo isaaf abdii ta'uu bira darbee uummata biyyattii dabalates heeraa fi seera bu'uureffachuun haqummaan uummata isaa tajaajilu akka qabu dhaamaniiru. Sabni dhugumaan haqasa argate haqasaa gaafate inni lafa isaarraa buqqa'ee akka barbaadan iddoo fedhetti darbatanii lafa seen bootellee namni hin beekne kun kun sirrii miti namummaan isaa eegamuuf irra jira innis akka nyaadhee buluu barbaadu innis immoo nyaatee buluu barbaada jennee akka sanatti yaadnee yoo wanti kun hojiirra oola ta'e gaafa sana kan nuti dhuguma dimookiraasiin. Dr. Abiyyiin dhufuun isaa saba Oromootiif xuruudha baay'ee gaariidha garuu saba Oromootiif duwwaa miti kan inni achirra ba'uun irra jiru jedhan. Dr. Abiyyiin biyya kana keessa saboota jiran hundumaayyuu ija walqixxeedhaan ilaalee namni tokko yoo isa tokko hacuucee isa tokko immoo gubbaa sana kaa'a ta'e kana miti dimookiraasiin. Dimookiraasiin jechuun walqixxummaadha. Jijjiiramni naannoo Oromiyaatti mul'ate qabatamaan sadarkaa biyyaatti sadarkaan dhufuu akka qabus dubbataniiru. Paartilee morkattootaaf dhimma misoomaa fi nageenyaa irratti hirmaachisuuf ibsi koreen giddu galeessaa raadiyoo baase abdachiisaa waan ta'eef sadarkaa hundatti hojiirra ooluu qabas jedhaniiru. Isaan dabalatee akkamittiin marii waliin gochuudhaa fi akkasitti yaada akkamittiin hojiitti jijjiiramuu fi danda'a kan jedhu gaaffii guddaan natti ture. Kana kan isaan gochuu danda'an yoo aangoon federaalaa kanatti ol dhufanii yaada sitti kaasan kan akka guutummaa biyyaatti hojiirra oolu yoo godhan kan jedhu keessa kootti dhufe yeroo sanaa jechaadha. Namni bal'aanis akki siyaasa Itoophiyaa irrattis namoota hirmaatan wanni isaan amma eegaa jiran maalinni waltajjiin dimookiraasii hooggansa ammaa kanaan ni babal'ata kan jedhu. Oromoon nageenyaa fi tokkummaa biyyattiif durii eegalee itti gaafatamummaa dachaan hojjetaa turuu isaa wayita qomoon isaa naannoo biroorraa buqqee obsaan agarsiisullee eeraniiru. Walirrattis kana cimsee itti fufuu qabaa jedhanii. Akka sabbataa ta'ee tokkummaa biyya kanaa walitti qabee heegaatiin ture kana caalaatti babal'isee hololli kanaan dura lolamaa ture dhara ta'uusaa uummatatti yeroo inni agarsiisu hammaa jechaadha. Qabsoon Oromoo amma sadarkaa guddaadhaan ol tarkaanfateeti kan inni jiru. Hooggansi haaraan biyyattiis kallattii qabachuu qabu akeekaniiru. Heerri mootummaa sirriitti kaa'eera waa'ee dimookiraasii isa sana duugeettu jechuudha gaafa biyya kana gara fuulduraatti deemsu. Hawaasnii fi hayyoonni jijjiirama dhufaa jiru keessatti qooda nurraa eegamu bahuu qabnaa jedhaniiru. Yeroo Oromoon lafa isaarraa buqqa'ee ari'atamu gara caalaatti nama cal jedhee ilaaluudha. Tokko tokko immoo jaraa wajjin iyyuu kan ta'ee wanta kana adeemsisuudha wanta kana oofuudha kan nu argaa turre. Kanaaf hayyuun kan inni baqatu saba koo irratti kanan godhaanis jara wajjin dhaabadhee jedheeti kan inni irraa baqachaa ture. Akka kana yoo hojiidhaan wanti agarsiifamu jiraate hayyuun sababii inni jara wajjin inni irra dirreef hin jiru. Walitti dhufeenya saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa cimsuun karaa sassaabdota saaxiluun ga'ee nama hundaati jedhame. Konfiraansii misoomaa nageenyaa fi dimookiraasii qopheessummaa mootummaa naannoo Tigraayin Maqaleetti qophaa'e irratti hirmaattonni yaada garaagaraa kaasaniiru. Yaada hirmaattota kanneen Biraanuu Haayiluutu qindeesse. Haalli qabatamni biyyi tun qabatama maal keessa jirti waan jedhu inni lammata akkuma ho'aatitti dhaabni ho'aati jedhamu keessoon isaa maal fakkaatadha. Inni sadaffaa xumura isaa konfiraansii nageenyaa fi dimookiraasii fi misoomaa gaggeeffamaa jiru kun akkam yoo ta'edha boru tokko ta'eetiin biyya tana gaggeessuu kan dandeenyu furmaan isaa maali waan jedhu qabxii sadeen kanarratti kan mari'ataa ture. Silxaan taqma aangootti fayyadamuun karaa hin malleen miidhaa geessisuun tureera. Aangoon kunis kan kennamu gosaan nama hunda kan hirmaachise miti. Kun ammoo walamantaa fi shakkii nama gidduutti uuma. Rakkoo guddaadhas kanaaf sirraa'uu qaba. Konferensuun yaazagaje ho'aat konferensicha kan qopheesse adda bilisa baasaan uummata Tigraay rakkoo isaa ilaaluun furmaataaf of qopheessuun waan gaariidha. Kun rakkoo walitti himuun wal sirreessuun wal amantaa fi tokkummaan saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa akka cimu gargaara. Nageenyi waaraan akka dhufus ni ነገሮች የሚጀመሩት ከሐሳብ ነው። ዱቢን kan jalqabamu yaada irraati. Jijjiirami qabatamaan mul'achuu qaba. Dogoggora mudateef sirni itti gaafatamummaa jiraachuu qaba. Dhiifamni yeroo hundaa bu'aan qabu. Rakkoo karaa sassaabdonni uumaniin nageenyii fi tokkummaan biyyattii gaaffii keessa galuu hin qabu. Uummannis keessaa gumaachuutu irraa eegama. TPLF akka uummata Tigraay bakka bu'anii dhaabni qabsaa'ee rakkoo cimaadhaan nu keessa ture rakkoo cimaa kana nutti himaadhaa. Rakkoo kana sirreeffannaa jechuudhaani asirratti nu yaamanii
rakkoo immoo isaan qaban takka takkatti itti himnee kaayyoo qabsooytaniif irraa ala baatanii jirtanii. Kawaa'een sabasaa haqa inni qabsaa'eef ittiin dhaga'amne kanii fi maalii fi qabeenyi kiyyatu qaba maaliif waa'een kiyya rakkoon kiyya maanatti himama kaja'uutu ture. Pireezidaantii itti aanaan mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsihoon Gabra Mikaa'el gaaffiin uummataa deebii akka argatuu fi walamantaan akka jiraatuuf iftoominni murteessaadha jedhan. Rakkoo akka biyyaatti uumameefis sirni itti gaafatamummaa akka jiraatuuf kan hojjetamu ta'uusaa eeraniiru. Kanaafis dhaabbileen Adawaayii hundi itti gaafatamummaa wal fakkaatuu fi wal qixa qabu kan jedhan Dr. Dabratsihoon addi bilisa baasaa uummata Tigraay waan adda godhu qabsicha dursee calqabu isaati malee waan biraa hin jirus jedhaniiru. Kanaafis faayidaan addaa inni qofaatti argatu hin jiraatu. Addichi da'oo maxxantootaa osoo hin taane kan uummataati. Saboota, sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa waliinis wal agarree mari'achuun keenya rakkoo dhaabbanni keenya qabu akka nutti agarsiisan akkaataa nuti itti of ilaalluu fi uummanni itti nu hubatu adda baafachuun kallattii qabsoo keenyaa sirreeffachuuf konfiraansii yaadamee qophaa'ee akka ta'es dubbataniiru. Waltajjii kanarratti yaadonni ka'an walitti dhufeenyaa fi tokkummaa keenya kan cimsudhas jedhaniiru. Karaa sassaabdonni akka biyyaatti qofa osoo hin taane naannoo keenyattis wal qoqqooduun uummata walitti buusaa jiraachuu kaasaniiru Dr. Dabratsihoon. Sirni federaalizimii sirnaan akka hojiirra ooluuf tokkummaa fi wal dhageettiin hojjechuutu nurraa eegamas jedhan. Konfiraansichi ibsa ejjennoo abbaa qabxii 15 baafachuun xumurameera jechuun Biraanuu Haayiluutu gabaase. Walumaa galatti istuudiyoo OBN magaalaa Finfinneetii qaburraa oduuwwan galgala kanaaf qabnu xumurree jirra. Kanneen hafaniif immoo Adaamaatti isin deebisaa gama kootiin nagaan bula. Warra istuudiyoo Finfinneen galatomachaa istuudiyoo Adaamarraa oduuwwan hafan kan isinitti himu ana Nawar Jamaaliin. Jiraattonni godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa Sulultaa fi aanaa Siree murtoon manni marii Addawaayii dabarse dimokiraasiin biyyattii keessatti babal'achaa akka jiru kan mul'isuudha jedhan Qiddist Taamruu qindeessiteetti. Jiraattonni godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa Sulultaa Dr. Abiyyi Ahmed dura ta'aa Addawaayii ta'ee filatamoo isaatti kan gammadanii fi walqixxummaa sabaa fi sablammootaa mirkaneessuu keessatti gahee isaa bahuu danda'a jedhan. Uummattoota hunda waliin ija tokkoon laaluudhaan nama jijjiirama fidu jenneeti kan fudhanne ani akka nam tokkootitti baay'een itti gammadee jechaadha. Akkaataa heeraaf seeri jedhuun uummataaf deebii kennuu qaba. Qeerroon waan gaafate qaba. Dargaggeessi gaaffii dargaggeessaa deebisuu, gaaffii qonnaan bulaa deebisuu qaba, gaaffii hojjetaa deebisuu qaba. Kanaafuu wanni kun hojii cimaa isa eeggatadha. Liidarii mul'ata qabanidha waan ta'eef mul'ata isaanii kanaaf immoo akka galma gaan mul'ata isaanii kanaan akka cimsanii hojjetaniif immoo hawaasi duuba hiriiruudha. Jiraattonni godina Arsii aanaa Sirees dura ta'aa Addawaayii haaraa filataman cina dhaabbachuun gahee isaanirraa eegamu kan ba'anii fi tokkummaa uummata biyyattii cimsuun fayyadamummaa gama hundaan jiru kan tumsan ta'uu himan. Dr. Abiyyi Ahmed akka biyyaatti illee akka sabaaf sablammootaatti illee biyya kana jijjiiruu irratti illee tasgabbeessuu irratti illee nagaa uumuu irratti illee gahumsa qabaachuu irratti illee nama murteessaadha. Gammachuu guddaan dhagahame Dr. Abiyyi Ahmed uummata Oromoo qofaaf miti kan bakka sana bu'e uummata sabaaf sablammoota Itoophiyaatii fi nama barateedha. Biyyattii tana iddoo jirturraa daran guddinni ishee akka saffisu hojii guddaa hin hojjeta abdii jedhuun qaba. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanaa Sulultaa fi aanaa Sireeti. Miira haaromsaa irratti hundaa'uun jijjiirama ariifachiisaa misooma qonnaa fiduuf yeroo hojii dabaluu isaa biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksise. Saamsoon Antinaa. Biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa hojjettoota biirichaa waliin haala hojii seektara qonnaa jijjiiruu danda'amu irratti magaalaa Adaamaatti mari'ateera. Hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa Abdaaba dabalee gabaasni sobaa rakkoo cimaa fida waan ta'eef qaamota gabaasa sobaa dhiyeessan irratti tarkaanfiin akka fudhatamu ibsaniiru. Tarkaanfii babal'aan akka inni fudhatamu gabaasni kamiyyuu dhugaa irratti hundaa'ee
wanna qabatamaatti godhatti raawwatamu gubbaa qaqqabuu qaba. Biyyas akka biyyaattis akka naannoottis distorshinii guddaa fida waan ta'eef karaa kanaan xiyyeeffannoon itti kennamee iddoo rakkoon uumameetti tarkaanfii sirees ta'e fudhachuudhaafis irratti mari'achaa jirra. Kana malees duula ariifachiisaa misooma qonnaa miira haaromsaa irratti hundaa'e mirkaneessuuf akka hojjetamu himaniiru. Hirmaattonni marichaas jiruuf jireenya qotee bulaa jijjiiruuf gahee isaanii bahuu qophaa'uu isaanii ibsaniiru. Dhugaa dubbannee waan jiru san itti gargaaramuudhaaf hawaasni irraa fayyadamaa akka inni ta'u sadarkaa jiru hundi akka irraa fayyadamaa ta'u godhuudhaaf mariin godhamaa jirus isana kan cimsu ta'uusaa. Kan daawwachaa jirtan oduu OBN irraa kallattiin isin bira gahaa jiru. Abbootiin gadaa fi abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa erga waliin hojjechuu eegalanii balaan tiraafikaa hir'ataa jira jedhame. Abbootiin gadaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dhufan haala nageenya tiraafikaa Odaa Bultumitti ji'oota 6 darban tumamee ture raawwii isaa irratti maratameera. Dirribaa yaadata. Dogoggora nama dhuunfaan balaa tiraafikaan lubbuun nama tokkoyyuu bahuun qabu jechuun abbootiin gadaa Odaa Bultumitti ji'oota 6 darban dura seera tumanii turani. Bu'uuruma kanaanis abbootiin gadaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dhufan haala raawwii hojii isaanii balaa tiraafikaa hir'isuu irratti hojjetan irratti mari'ataniiru. Balaan tiraafikaa hir'achaa jiraatus ammas hojjetamuu akka qabu abbootiin gadaa marii kana irratti hirmaatan himani. Du'a guyyaa malee dhuttusani hambisuu qannaa nurraa hafuu qaddi. Uummanni keenyaa fi bulchoonsonni naannoos immoo jecha keenya hin fudhatu waan ta'eef galmaan nu ga'u. Rakkoo kana kanuma keenya kan dhuunfaa keenyaati kan mataa keenyaati jennee ilaallee halkanii guyyaa irratti hojjechuu akka qabnu nama keenya qalbii isaa akka inni jijjiirratu yaada isaa akka inni jijjiirratu hubannoo akka inni argatu yeroo deemullee baasaa gala isaa irratti illee safuu eegee akka inni deemu garmalee humnaa olillee konkolaataa irratti fe'amee akka inni hin deemne waan ogeessi jedhu hundumaa fudhachuu akka qabnu kanaan nageenya keenya mirkaneeffachuu dandeenya kan jedhu amantaa qabna. Dhiyeessii konkolaataa fi haalli mijaa'ina daandii rakkoolee tiraafikaa sababa waan ta'eef irratti hojjetamuu akka qabus dhaamaniiru. Abbootiin gadaa bu'uura tumaa Odaa Bultumiin hubannoo hawaasaaf kennaniin balaan tiraafikaa akka hir'atuuf gumaacha guddaa bahuu hoogganaan abbaa taayitaa geejjiba Oromiyaa Injiinar Taakkalaa Uumaa himanii. Abbootiin gadaa tumaa sanarraa ka'anii godina isaanii magaalaaf aanaatti hin adeeman yaada kana bal'inaan uummata keessatti akka hojjetu uummanni akka hubannoo argatu konkolaachisan akka hubannoo argatu caasaan mootummaa mataansaa deeggaree hojicha akka bal'inaan hojjetamu ta'ee ture ji'a 7 guutuu edda hojjetanii booddee gama gamnu dhumarratti barreen gaddaa ji'a 7 kan turee fi barana ji'a kan ture kan wal bukkeenna laalu barana baay'ee gadi siqee jira du'aatiin namaas qabeenyi barbadaa'us balaa tiraafikaatiin kun egaa maal lamatti agarsiisa. Hojiin mootummaan teknooloojiidhaan hojjetu, hojiin mootummaan seera sirreessuun hojjetu, hojiin mootummaan gurmaa'inaas caaseffama sirreessuun hojjetu akkuma jiru ta'e hubannoon uummataa, hubannoon sabaa daandii irratti innaa deemu innaa imalu achi keessatti wanti hojjetamu bu'aa guddaa fidaa jira kan jedhudha kan gamaggamame. Caalaatti nageenya tiraafikaa eeguu fi qindoominnii fi wal dhageettiin murteessaa ta'us Injiinar Taakkalaan himaniiru. Abbootiin gadaan jiru caasaan keenya caasaan mootummaan jiraata. Foolleen nageenya tiraafikaan jiraatu. Poolisoonni nageenya tiraafikaa eegsisan hin jiraatu kana hunda walitti qindeessinee bal'inaan yoo hubannoo uumne sadarkaa ammarra geenye ammayyuu gadi buusne karoora guddinaa fi tiraansfoormeeshinii keessatti du'aatiin namaa persentii guddaan gadi hir'isna kan jedhu sanadha inni baay'ee isaa galmaan gahaa jira. Oduu keenya xumuraatiin hojjettoonni ministeera bosonaa naannoo fi jijjiirama qilleensaa guyyaa bosona idil addunyaa giddugala biqiltuu Gullalleetti kabajan. Ministeer Deetaan ministeera bosonaa naannoo fi jijjiirama qilleensaa obbo Kabbadaa Imaam kaayyoon kabajaa ayyaanichaa biqiloota mukaa jiran akka kunuunfaman ergaa dabarsuufi jedhan. Daayirektarri itti aanaan giddugala biqiltuu Gullallee obbo Fiqaaduu Asaffaa giddugalichi sanyiiwwan biqiltuu mukaa akka hin banneef misoomsaa jira jedhan. Giddugalichi bakka qo'annoo biqiltoota mukaa shaakallii barattootaa fi hojiilee kunuunsa qilleensaa fi naannoo akka ta'e eeran. Hojjettoonni ministeera bosonaa naannoo fi jijjiirama qilleensaa biqiloota giddugala biqiltuu Gullalleetti qabatanii jiran kunuunsaniiru jechuun Kibree Zalaalamtu gabaase. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa OBN irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qabanne kanneen waan nu daawwattaniif galata qabdu.